baay'eetu deeme murtii isaaf hin taane murteesse wanta wayyuu hin filatu namni daandii gooftaa isaa gabbise. Obboleessa obboleettii har'a waan caalchifaatu adda baasi fuuldura kee har'arra dhaabatee isa arguu of dura buusi. Haala kunuunsa fi kennawaa kadhaal qabate hirmaachuu yeroof jedhee wanta fuulduraa dagate. Tuutaa jallotaa keessa taa'e kan gammaduu yaadu abdiin marfamaa yeroo hundumtu saadisee babbadu. Kanaaf gooftaa kee addaan bahini ga'ee koo fudheen deemaan jedhini. Carraa filannaa gooftaan si kenne badiisa fakkaan dhimma itti hin baane. Qabee beeksisa raajii sobduun qindaa'e dhibee sararaas wayyuuf hedduutu tafaana bulee. Kun tooftaan inni ittiin nama harkisuu ta'uu isaa badhu obsaan eegunnaa fayyisuu Yesuus harkaa baafadhu. Calaqqeen lafaa maafsii goyoomsa sirraatti moo'ee maafsii gabroomsa. Ogummaa hamaa gaarii adda baasu kadhaadhu gooftaan sirraa hin dandeessu. Kabajaa hojjechuu malaa gooftaa keessatti isteediyeem deemaaf ramaalamta geeta gadaanaatti. Jalaala isaatiin buddeen jireenyaa utuu si sooru ittiin bultookee maaf godhatan baabooyotaa jiru. Dheedhii gammachuu si simata fayyoo kee arguudhaaf ariifata. Tuffii keessannoo si irraanfatu jaalalli inni siif qabu hin hir'atu. Israa'el mannaa soorachaa Misiri yaade bulchiinsa waaqaan geggeeffamurraa mootii barbaade. Nabdee kan jedhee waan caalaa bu'aa si buusu hin beektu. Dhumaa fokkisaa si fiduuf malaa waan ati filattu. Fayyina keetiif kan taa'amu haal dureewwan mimmijeesse. Gatii barbaachisu baase eeyyama kee qofa eega. Ayyaana saansi gurguraaf moofaa cubbuu sirraa baase. Yoo dhiboofteef balbalaa raraan cuufama ittiin beellaamin fayyuuf murteeffadhamma. Yeroo gooftaan siif kennee si gargaarami. Qalbii kee jijjiirradhuuti taraarame. Yoo dhiboofteef balbalaa raraan cuufama ittiin beellaamin fayyuuf murteeffadhamma. Yeroo gooftaan siif kennee si gargaarami.
gargaarami qalbii kee jijjiirradhu